Akka mooltan kabajamtoota daawwattoota keenya OBN irraa qophiin caayaa yeroo hundumaa sa'aatii kanatti isin bira ga'u amma eegaleera qophii caayaa keenyaan akkuma isinis beektan dhimmoota jajjaboo siyaasaa, dinagdee fi hawaasummaa irratti xiyyeeffannee keessummoota affeerree isin biraan ga'aa turree jirra. Har'as kanumatti fufnaa xiyyeeffannaan keenya har'aa immoo investimentii fi haala yerooti duukaa waan affeerraa keenya. Gaaffilee investimentii fi indastiriidhaan wal qabatee kaasnuuf immoo deebii nuu kennuudhaaf hoogganaan biiroo investimentii fi indastirii Oromiyaa Dr. Tashoomaa Addunyaa stuudiyoo keenya Finfinneetti nu argamaniiti jiru. Dr. Baga nagaan dhuftan gara caayaatti. Galatoomaa isiniin jedha. Daawwattoota keenya isinis yeroo gaarii wajjin qabaadha. Yaa eegalu Dr. Keessattuu investimentii fi haala yerootii wal qabsiisnee yaa kaanume ammatti sochiin investimentii kan naannoo Oromiyaa sadarkaan isaa akkamiin ibsamuu danda'a? Maalirra jira investimentii fi Oromiyaa? Ya jalqaba waa'ee investimentii kan Oromiyaa odoon laliin investimentiin sirriitti murteessaa akka ta'e sirriitti beekamuu qaba. Biyyoota baay'ee keessatti investimentiin yoo guddatu jireenya uummataa hin fooyya'aa jechuudha. Investimentiin yoo guddatu jijjiiramni guddaa jira jechuudha. So biyyoota hundaa keessatti amma kan addunyaa yoo lalte jijjiiramni isaanii ka'umsa isaa investimentii jechuudha. Kanaafuu investimentiin akka biyyattis haa ta'u akka addunyaatti baay'ee gahee guddaa qaba. Kan naannoo keenya jijjiirama investimentii yoo ilaalle jijjiirama boodaa fi jijjiirama amma odoon gaggeeffamin kan jiru ilaaluun baay'ee gaariidha. Jijjiiramni odoon dhufin Oromiyaa keessatti mootummaan naannoo Oromiyaa akka mootummaatti investimentii irratti humna murteessummaa isaa baay'ee xiqqaa waan ta'eef investimentiin faayidaa uummata isaaf akkamitti haa ta'u kan jiru cimaan turre jechuudha. Yaa ta'u malee erga jijjiiramni dhufee booda jijjiiramni guddaa dhufeera. Fakkeenyaaf kan 2010 irratti lakkoofsa investimentii odoo sittime lakkoofsa isaa 10,000 ture kan 2010 irratti waggaa 3 keessatti 7,000 caala dabalee amma lakkoofsa investimentii kan naannoo keenya odoo lalte 17,300 gaheera jechuudha. Kana qofaa miti carraa hojii umu'aan odoo laalte riiformii odoon jalqabamin 2010 irratti odoo laalte carraa hojii investimentii aan kan uumame 380 hin caalu jechuudha. Yaa ta'u malee waggaa 3 keessatti mootummaan keenya hojii guddaa hojjete carraa hojiin amma investimentii aan kan uumame 700 caaleera jechuudha. Kapitaalii aanis yoo laalte kapitaalii aan bara 2010 irratti kapitaalii investimentii kan naannoo keenya odoo laalte biliyoona 102 ture 2010 irratti waggaa 3 keessatti mootummaan hojii guddaa waan hojjeteef investimentiin kapitaaliin investimentii aan arganne biliyoona 400 caaleera jechuudha. Kanaafuu amma yoo laallu erga jijjiiramni dhufee booda mootummaan dinagdeen eenyummaa keenyaaf baay'ee murteessaa ajee waan amaneef investimentii irratti hojiin baay'ee hojjetameera jechuudha. Hojii kana keessatti sirriitti kan ilaalamu maal inni qotee bulaan keenya karaa investimentiitti akka seenu godhameera. Isa qofaa miti qonna amma yoo laalte qonni jijjiiramni odoon jalqabin qonna odoo laalte gaheen isaa parsantii 13 hin caalu ture qonni jechuudha. Oromiyaan kan qabdu qonnaa jechuudha. Yaa ta'u malee jijjiiramni odoo nufiin qonna keenya gaarii akka ta'e odoo beekamu siyaasaan jijjiirama duraa kan jiru akka barbaannetti qabeenya keenyaan akka fayyadamu carraa nuuf hin kenne jechuudha. Jijjiirama booda maal ta'e qonni keenya kallattii jijjiirama keenya waan ta'eef gahee qonnaa odoo laalte amma baay'ee guddatee parsantii 15 caaleera jechuudha. Guddina piroojeektii qonna keessa odoo laalte dachaa 2 guddateera jechuudha. Parsantii 200 guddateera jechuudha. Kana qofaa miti wantoota baay'ee yoo laalte jijjiirama booda investimentiin Oromiyaa keessatti baay'ee bu'aa qabeessummaa ta'eera. Dinagdeefis bu'uura guddaa ta'aa jira jechuudha. Kanaaf baay'ina piroojeektootaatiin lakkoofsa carraa hojii uumameetiin fi akkasuma immoo kaapitaala investimentiidhaan wal qabatee socho'aa jiruun jijjiiramni waggoottan sadeen kana keessatti jiraadha kan naa kaasaa jirtani. Mee immoo haala qabatamaa biyya keenya keessa jiruun wal qabsiisuun akka beekamu biyyi kun dula birmadummaa sabdaneessummaa yookiin tokkummaa sabdaneessummaatiin olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf biyya lammiilee isheetiif nagaa taate investimentiidhaafis mijattuu taate uumuuf deemamaati kan jiru. Faallaa kanaatiin biyyoonni dhihaa Ameerikaa dabalatee
biyyi kun tasgabbii akka hin qabaannetti mootummaan biyya kanaa jiguuf akka hin taanetti namni investi gochuuf miti keessa jiraachuuf rakkisaa waan ta'eef lammiileen isaanii akka baaniif dhiibbaa karaa itti godhantu mudata miidiyaadhaanis deeggaramanii akka biiroo investimentii irratti hojjetutti isin investoroota kanaaf wanti deeggarsa isin gochaa jirtan maali miirri isaan bira jiru maalidha tasgabbaanii investimentii isaanii kan akka tufaniif maaliin gochaa jirtan. Jalqaba irratti sirriitti beekamuu kan qabu maalinni haala amma jiru wajjin yoo ilaalte dinagdeen birmadummaa wajjin deemuu qaba jechuudha. Birmadummaan cimuu kan danda'u dinagdee cimaa yoo qabaatte. Birmadummaan cimuu kan danda'u dinagdee dorgomaa yoo qabaatte. Kanaafuu akka naannoo keenyatti naannoon keenya waggaa 3 keessatti dinagdee Oromiyaa cimsuuf hojiin baay'ee hojjetameera. Fakkeenyaaf alargee irratti namoota hirmaataniif liqii qopheessuu, isaaniif bu'uura misoomaa dhiyeessuu, gabaa isaanii cimsuu irratti hojiin guddaa hojjetameera jechuudha. Kanaafuu tasgabbii dinagdee Oromiyaa cimsuu irratti mootummaan hojii baay'ee hojjeteera. Amma biyyoota dhiyaa yoo ilaalte sirriitti isaan hubachuu kan hin dandeenye maalinni Oromiyaan biyya kana keessatti gahee guddaa qabdi. Iddoo waraanaa yoo ilaalte naannoo kaabaa yoo ilaalte gahee isaanii dinagdee irratti yoo ilaalte baay'ee xiqqoodha. Fakkeenyaaf alargee yoo ilaalte buna alargee keessa Oromiyaatu parsantii 80 caala gahee qabdi jechuudha. Oomisha qonnaa keessa yoo ilaalte parsantii 50-60 Oromiyaatti gahee guddaa qaba jechuudha. Kanaafuu amma waraanni isaan achi jiru jedhanii kan yaadanii fi dinagdee irratti gahee guddaa kan qabu Oromiyaa akka ta'e sirriitti nu hubannee jechuudha namoonni kun. Kanaafuu kanarratti nu kan goonu maalinni abbaa qabeenya dhuunfaa hojii isaanii cimsanii akka hojjetan isaaniif deeggarsa goona. Nageenya industirii, nageenya investimentii akka cimu goona jechuudha. Alargee irratti gabaa biyya alaa isaan akka argatan wanno goona jechuudha. Fakkeenyaaf alargee biyya keenya yoo ilaalte bara kana parsantii 29 an guddateera jechuudha. Waraanni odoo jiru alargeen guddateera jechuudha. Kan bunaa odoo ilaalte kan bunni baay'ee guddateera jechuudha. Kuni maaliif ta'ee naannoon Oromiyaa dinagdeen biyya kanaa dinagdeen naannoo keenya akka hin tuqamne hojii baay'ee waan hojjeteef jechuudha. Sun bareeda. Waan nuti amma biyyoonni alaa kunniin Itoophiyaa irratti goomaa jiranii fi sochiin dinagdee fi misoomaan jiru baay'ee jajjabeessaa fi abdachiisaa waan ta'eef biyyi kun cimtuu akka taatee baatu waan hin barbaadamneef wanti isaan kana godhaniifis mootummaanis immoo xiyyeeffatee deemaa jiruuf kanaaf. Amma gaaffiin kiyyaa investorootni ofitti amanamummaan itti dhagahamee biyyi kun nagaadhaa hojjennee jijjiiramuu dandeenya jedhanii waan isaan olola isaan ofan kanaaf gurra osoo hin kennin akka tasgabbaanii hojjetanii fi haala kamiin keessummeessaa jirtu jajjabeessaa jirtu an jetti turte. Jalqaba irratti sirriitti hubatamuu kan qabu maalinni miidiyaa biyyoota alarraa dubbatanirra abbaa qabeenyi Oromiyaa keessa kan jiru haala jiru hin beeku. Fakkeenyaaf rakkoo tokko yoo uumame nu isaaniif deemnee hin ibsina jechuudha. Kanaafuu waraanni kana fakkaata. Nummoo waraana keessatti dinagdee keenya cimsuu barbaanna. Isiniif dinagdee keessaniif hojii keessaniif kan barbaachisu hundaa hin mirkaneessina. Nageenya yoo ta'e nageenya isiniif mirkaneessina. Liqii yoo barbaaddan liqii isiniif dhiyeessina. Bu'uura misoomaa yoo barbaaddan bu'uura misoomaa hin dhiyeessina jennee isaan wajjin marii qabna jechuudha. Isaanis yeroo barbaadanitti biiroo keenya dhufanii nu gaafatu jechuudha. Biiroo keenya qofa miti qaamolee mootummaa kan barbaadan wajjin wal mari'atanii isaaniif konfidensii akka argatan ciminanii karaa hojii isaaniitti akka xiyyeeffatan haala jiru odeeffannoon kan biyyoota Awurooppaa Ameerikaa dubbatan odeeffannoo sobaa akka ta'e biyya keenya olaantummaa seeraa mirkaneessuuf malee rakkoo kan biraa keessa akka hin jiraanne isaaniif ibsina isaan kana dhaga'anii karaa hojiitti seenuu jechuudha. Kan biraa gaa investimentiidhaaf wanni murteessaan ta'e tokko nageenyi jiraachuun barbaachisaadha. Kan ala jirus akka dhufee investi gochuudhaaf kan as keessa jirus immoo turee investimentii isaa bal'isee biyya akka fayyadu gochuuf nageenya mirkaneessuun murteessaadha. Kallattiidhaan hojii nageenya mirkaneessuu hojii komishinii hojii biiroo keessanii illee ta'uu baatu gama kanaan jijjiiramni akka dhufuuf investoroonni tasgabbaanii hojii isaanii akka hojjetanii fi qindoominni seektaraalee nageenyaa kana hojiin isin qabdan hojiin hojjechaa jirtan jira. Kanarratti mootummaan naannoo Oromiyaa hojii guddaa hojjechaa jira. Jalqaba irratti beekamuu kan qabu maalinni nageenya fi investimentiin wajjin deema. Nageenyi yoo hin jiraanne investimentiin hin jiru.
nageenya yoo jiraate investmentiin jira jechuudha. Kanaafuu nu maal hojjechaa jirra akka naannoo Oromiyaatti nageenya naannoo keenya mirkaneessuun baay'ee murteessaa waan ta'eef nageenya mirkaneessuu irratti hojiin baay'ee hojjetameera. Jalqaba irratti humna nageenya eeguu cimsuun caasaa nageenya hojjetu cimsuun hojii tokkodha jechuudha. Kana wajjinis maal hojjetama qindoominaan hojjechaa jira jechuudha. Fakkeenyaaf biiroo nageenyaa wajjin poolisii koomishinii naannoo Oromiyaa wajjin qaamolee adda addaa abbaa alangaa wajjin nageenya naannoo keenya akkamitti eegsisuu dandeenya kan jiru hojiin hojjetamaa jira jechuudha. Kana qofaa miti fuulduraaf poolisii addaa kan investment irratti kan hojjetu poolisii addaa in qopheessina kan jiru yaadni jira jechuudha. Kanaafuu mootummaan naannoo Oromiyaa poolisii addaa jedhamu imaammata moo qaama nageenyaati? Qaama nageenya amma biyyoota addaa biyyoota baay'ee keessatti yoo ilaalte investmentii nageenya kan mirkaneessu qaama poolisii jira jechuudha. Kanaafuu kanarratti sirriitti amma yaadaa jirra. Poolisii koomishinii poolisii dipaartimentii tokko inuma oornu bira biiroo keenya keessatti isaaf kan hojjetu poolisiin jira jechuudha. So kana ijaarree nageenya investmentii mirkaneessuuf hojii guddaa hojjenna. Kan biraa haaluma yeroo kana wal qabsiisnee mee waan agawaadha wal qabatee jiru immoo yaa kaasnu Dooktar. Ameerikaan carraa daldalaa bilisaa biyyoota Afrikaa Saharaa gadii kennan kana keessaa Itoophiyaa baasuuf akka jettuu fi hojii oolmaan isaatillee immoo ji'a faranjoota taanu kanarraa akka ta'e ni himama. Jijjiiramoonni jiraatan yoo jiraatan akka waliin agarru ta'e agawaa keessaa ba'uun Itoophiyaa keessattuu seektara investimentii isin hooggantan kana keessatti investimentii Oromiyaatirraan fi abbootii qabeenyaa waan kana abdatanii hojjechaa jiran dhiibbaan inni fiduu danda'u jira. Isin immoo dhiibbaa fiduu danda'u san gamanumaa qolachuuf investoroonni kunniin gabaa biraatillee akka argatan gochuudha wal qabatee wanni isin hojjechaa jirtan maali an jedhu kana kaasa. Kanarratti sirriitti hubatamuu kan qabu maal inni agawaan akkamitti jalqabame kaayyoon isaa maal ture kan jiru beekuun baay'ee gaariidha. Agawaan kan jalqabame bara akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 2000 irratti jalqabame. Yoo jalqabamu kaayyoon isaa maal ture Afrikaaf liqii wannoo deeggarsa qarshii kennuurra maaliif Afrikaan ofiishii invest gootee Awurooppaaf Ameerikaaf gurgurtu kan jiru yaadni jalqabame jechuudha. Kanaafuu investmentii biyya Afrikaa keessatti biyyoota guddachaa jiranii keessatti cimsuuf agawaan akka adeemsa tokko keessatti jalqabame jechuudha. Even yeroo san yoo jalqabamu sirriitti hubatamuu kan qabu maal inni fedhii Ameerikaa giddu galeessa go'ee qophaa'ee jechuudha. Isaan kan barbaadan gabaa isaaniif kan barbaadan fakkeenyaaf biyya keenya keessatti Ameerikaan kan maqaa agawaatiin kan fudhattu uffata fi gaarmentii tekstaayil kan fakkaatu Ameerikaan kan bitu jechuudha. Kan biraa nu biraan fudhattu kan biyyoota Naayijeeriyaa keessa yoo ilaalte enerjiif kan ta'u peetrooliyam maal kan fudhatu jechuudha. Kanaafuu kana wajjin yoo ilaalamu akka biyyaatti miidhaa qabaa jechuudha. Agawaan maaliif carraa gabaa nuuf kenneera. Miliyoona $300 kan ta'u carraa arganna jechuudha. Kun immoo akka adeemsatti ofiisaaf miidhaa qaba. Yaa ta'u malee kana sirriitti wal madaaluu kan nurraa eegamu maal inni birmadummaa biyya wajjin. Birmadummaan biyya keenya agawaa wajjin sirriitti ilaalamuu qaba jechuudha. Agawaan miidhaa kan finne hojii baay'ee hojjechuu dandeenya. Fakkeenyaaf hojii maal hojjenna gabaa babal'isuu dandeenya. Amma yoo ilaalte daldala Itoophiyaa yoo ilaalte daldala Oromiyaa yoo ilaalte Ameerikaaf gurgurraa malee biyyoota Afrikaa 54 kan ta'an jiru isaaniif miti kan gurgurru. Eeshiyaaf miti kan gurgurru. Awurooppaaf miti kan gurgurru. Kanaafuu miidhaa agawaa gadi buusuuf maal go'aa jirra maal yaadaa jirra gabaa iddoo adda addaa barbaadaa jirra jechuudha. Carraa keenya bal'isna. Amma Chaayinaan jirti. Chaayinaanis carraa baay'ee nuuf saaqaa jirti jechuudha. Kanaafuu miidhaa hin jira gabaa yoo dhaabdu miidhaan ofuu danda'a. Yaa ta'u malee mootummaan sirriitti yoo itti yaade naannoon keenya sirriitti yoo itti hojjete miidhaan sochiin eegalameera moo naan jettan kana? Jalqabeera. Bareeda gama kaaniin amma Ameerikaan kana jetteerti Chaayinaan immoo keessattuu amma gaafa rakkoo kanatti Itoophiyaa deeggaraa akka jirtuun beekama. Oomishaalee qonnaa biyyoota Afrikaatiif ishiinis immoo carraa daldala bilisaa kennuuf waan ishiin dhiyeenya kana labsite jira. Carraa sanittoo gamanumaa fayyadamuudhaaf qophiin jiru maalidha? Investoroota amma gamanaan miidhamuu danda'an carraa kana keessatti hammachiisuudhaaf.
doktor? Carraan maal jiratti fakkaate amma sirriitti beekamuu kan qabu maalinni addunyaa irratti haalli uumamaa jiru nuuf carraa gaarii nuuf uumaa jira. Amma yoo laaltee kan bara 2091 dura yoo laaltee Raashiyaa fi Ameerikaatu gidduutti wal bu'aa turanii jechuudha. Isatu nu midhaa dhufe. Bara 1991 booda erga Raashiyaan kuftee booda Ameerikaatu addunyaa akka barbaaddeetti olaantummaa qabatte. Yaa ta'u malee amma Chaayinaan dinagdee aan cimtee dinagdee addunyaa amma investimentii aan ilaalte Chaayinaatu kan addunyaa yeroo sadarkaa tokkoffarra jirti. Oomisha industirii yoo ilaalte Chaayinaatu tokkoffarra jirti. Kanaafuu Chaayinaan sadarkaa kanatti guddachuu ishii nuuf carraa nuuf kenna jechuudha. Carraan akkamitti nuuf kenna sitti fakkaate Chaayinaan akka hiriyaatti nu ilaalti. Akka Ameerikaatti miti. Ameerikaan si tuffatti. Ani kan jeen hojjetaa malee ati akka barbaadetti hin hojjettu shindeetti. Chaayinaan akka obboleessa si ilaalti jechuudha. Ameerikaan akkamitti si ilaalti sitti fakkaate baay'ee wanno tokko ofiishiif qopheessitee sitti himti jechuudha. Kanaafuu amma Chaayinaan carraa kan nuuf kennite Oromiyaaf wanta guddaadha jechuudha. Oromiyaan amma qonna irratti gabaa guddaa barbaadna biyya alaa irratti jechuudha. Chaayinaan amma qonnaaf gabaa bilisa nuuf saakteera banameera jechuudha. Carraa guddaadha. Kuni kan baname qotee bulaa keenyaaf, uummata keenyaaf, mootummaa naannoo Oromiyaa keenyaaf oomisha guddaa waan qabnuuf gabaa kanaan fayyadamnee dinagdee Oromiyaa jireenya uummata keenya jijjiiruu dandeenya jechuudha. Gara investimentiiwwan immoo kanaan dura biyya keessa seenanii sochii taasisanii kaafneerra booda warreen sirnaan hojjechaa jiran akkamitti deeggarraa akka jirtan hin kaasnaa doktor. Amma immoo jidduutti wanni hawaasni illee immoo komatu jira. Investimentiin gaafa dhufu wanni inni gaariin inni qabatee dhufu jira. Akkasuma immoo miidhaan inni cinaatti qabatee dhufu jira. Kana keessaa tokko lafa investimentiidhaaf fudhatanii osoo misoomsiin yeroo dheeraa turuun jira. Kanarratti maal hojjechaa jirtu an jedhu kana isin gaafachuuf yaan duratti sagalee hawaasaa qopheeffannee jira. Isa daawwannee adeemnu kabajamtoota daawwattoota keenya caayaa hordofaatii jirtu investimentiidhaan wal qabatee yaada qotee bultoonni godina Shawaa Kibba Lixaa OBN itti himan daawwannee deemna. Waa'ee ababaa kanaa gaafti waliigaltee humnee waliigalteedhaan lafa kana kenninu akka jaarsa biyyaattis keessan jira wajjin dhiyaadhee mariisisee kaniinan jedhe waggaa 18 kan amma kun iddoo kana jirtu kana sibiila irra dhaabanii jedhan malee lafa qalaadii mulu guutuu biyyaa mootummaan gizee sana lafa kana kenne biyya gimmaasha kenne biyya itoo biyyi tokko hafe biyyi wal gargaaree wal jiraachisaa akka biyyi wal hin jiraachifne guutuu biyya investitti kennan. Qama kennita lafa kana gaafa jedhan egaa tarii faayidaan kun yoo duuba jiraate dhaluun keenya foo dhuguma hojiin uumame jedhee gowwoomfamee qonnaan bulaan kun lafa isaa kenna. Gaafa sana kaaree tokko qarshii 4 saantiima 10 kaareen tokko tilmaamame qonnaan bulaa kanarraa fudhatame. Gaafa fudhatame hojiin kun eegalamu waadiyyaa irraa kaase siraaskaaji manaajara iddoo kana hojjeturraan kaase hojjetaa guyyaatiin kaase namni tokko dhalataan qonnaan bulaa lafa kana kenne itootti makamne gartee fidee nama afaan isaan beekne iddoo kanatti galche isaan immoo iddoo kanatti gaggeessummaan hojii kana hojjisiisan humna nama tokko qarshii 10 hin hojjettu kana ta'uu baannaan badaasi jedhanii carraa dhala keenya nu dhorkanii idda gaafa dallaan dalafamee iddoo kanatti kun sibiilli kun irratti dhaabbateeti hojiin akkuma argitan kan bosona kanaan uwwifamee waa tokko irratti hin hojjetamne dhalli keenya hojiin kan uumamuun miti maallaqni yeroo sana qarshii 4 fi saantiima 10 kaareen kanfalanii deeman sun ijoollee keenya barlama huccuutu uwwiftee dabtara bittee fi mana barumsaan kanfalleef. Idda lafti kun investimentiidhaa kenname naannoon keenya hin beele ijoolleen keenya hin buqqaate buqqoo miti alamganaa deemte kulii baatti simintoo baatti jecha ijoolleen waggaa 18 kan daa'ima taatee dhalatte har'a waggaa 18 fuudha qaqqabde jecha kanaaf lafa kanarratti hektaar 365 jechuun guddaadha. Rakkoodhuma nageenyaa ta'ee jira kunumtu rakkoo nageenyaa ta'ee jira naa jennu sibiila akkanatti jijjigee jiru dallaan akkanatti jijjigee jiru bosonni as keessatti uumamee jiru kun investarri biraallee akka naannoo keenya dhufee inni misoomsine taasisee jira imeejii biyya keenyatu balleessee jira. Maaliif investimentiin kun otoo galma ga'ee kabiraallee nuu dhufa jecha inni kun immoo waan babbadee diigamee jiruuf naannoodhuma keenyatti illee investoroonni biyya alaa gurguddaan illee akka dhufanii hin hojjenne taasisee jira jecha inni kun inni maqaa nu balleesseera.
akka beelaa baanu akka dhalli keenya karaa irratti beelanii namni akka dhagaan baanne jennee iyyannee turre. Kan ammoo sadarkaa aanaa irraa kaasee hanga godina Oromiyaatti sagalee keenya namni nu dhaga'u hin turre. Jeequmsa kaasuuf jedhanii gara reebichaatti nurkaa naannessanii haga ammaatti waajirri iyyanni keenya hin jirre hin jiru. Galtee nuyi walii galtee goonee mallatteessinee lafti kun nutti akka manutti fakkaatee kennine homaa hojiirra waan nu ooleen argine. Lafti kun immoo kennamee gaafa jedhu kun akkanumatti sharaa irratti qorqorra sibiila kana irratti waxxaranii sharaan kun irratti waxxaramtee teessi asitti tajaajilamee waan silaa yaadame tajaajilamee xiqimiinsaa mootummaa galee inni kaan hiyyeessa lafa kana kennate wanti inni immoo hojjetee xaqqame hin argine. Laftis beela'ee namnis beela'e. Investimentiin biraan dhufne nuti gaafanneera. Mootummaa naannoo Oromiyaa lafa kana fudhatamees ishii gabareen hayyoomu yoo danda'ame investarri biraa dhufu yoo ta'uu baate immoo industirii paarkiin godina keenyaa dhufu Finfinneedhaa kaasati amma walqixxeetti industirii paarkiin hin jiru. Lafuun kanarratti illee fayyadama. Industirii paarkiin hojjetame naannoon keenya jijjiirama jennee gaafame. Tasuma innis hin ta'u. Investarri hin dhufu. Lafti akkasuma akka margitan kan kun bosona hin fakkeessu. Teessumni sibiilli kun as taa'u rakkoo magaala keenya nageenya irratti illee miidhaa jira. Sababbiin isaa kashalapheen adda addaa bakka hin beekne as dawoo godhatee konkolaataa halkan dhaabsisee nuyi ba'ee daandii magaala keenya nu jalaa cufee yeroo adda addaa sababa godhatee sababa saamichaatiif haala mijeeffachuudhaan waan ta'ameef kun rakkoo nutti ta'ee jira waan ta'ameef akka mootummaatti otoo daddafee atattamaan yeroo furmaan itti nu kenname jenna. Deemnee daawwattoota keenya Dooktar bakka kana isinis beektutti fakkaate namni gara godina Shawaa Kibba Lixaa kana imalu waan kana imaam akka mallattootti ilaala waggaa dheeraa lakkoofseera lafa hektaara baay'eedha yaada isaaniitti dhageessaniiti jirtu yookaan investarri dhufee carraa hojii uumee teeknooloojiin ce'ee biyyis galiirraa argattee ittiin fayyadame yookiin immoo qotee bultootaaf deebi'ee isaaniif faayidaan uumne ijoolleen isaanii rakkoo irraa qaban kaasaa jiran yaan waa'ee kanaa kaasnu maali rakkoon bakka kanaa? Yaa kanarratti sirriitti hubatamuu kan qabu maalinni investimentiin gurguddaa kana fakkaatu baay'een barbaachisaa jechuudha. Investimentiin gurguddaa kana fakkaatu yoo qabaatte dinagdeen yeroo gabaabaa keessatti hin guddata oomishtummaan teeknooloojii itti fayyadamsa jechuudha. Yaa ta'u malee adeemsa keessatti rakkoon uumaman baay'ee jiru jechuudha. Amma kan kana yoo ilaalte liqii already abbaa qabeenya kana jalqabee liqii fudhateera jechuudha. Baankii misoomaa Itoophiyaa irra jechuudha. Yoo jalqabu jechuudha. Dura yoo jalqabu. Amma maal jiyaasti fakkaate nu akka mootummaa naannoo Oromiyaatti baankiin kanaaf liqii yoo kennu gaarantii barbaada. Gaarantii jechuun wabii barbaada. Wabiin isaa maal inni nu naannoo irra barreessina jechuudha. Because yeroo jalqabu investimentiin kun gaarii waan ta'eef naannoo keenya jijjiiraa jennee waan amanneef wabii isaaniif barreessina. Wabii yoo barreessinu maal jenna namichi kun liqii hanga deebisutti namichi kun liqii kana hanga deebisutti lafa kanaa fi lafa odoon taane qabeenya lafarra kan jiru isiniif eegama kuni akka wabiitti isaaniif barreeffamee kennama jechuudha. Amma liqii yoo kennani kana bu'uura go'anii isaan liqii kennu jechuudha. Baankiin misoomaa Itoophiyaa jechuudha. Amma kan kana already akkas ta'ee liqii fudhatee abbaa qabeenya kun bu'aa qabeessummaan taane wannoon gurguruu barbaada dafee dabarsuuf jechuudha. Abbaa qabeenya kan biraaf dabarsuuf caarataa adda addaa baasaa nama waama kun yeroo gabaabaa keessatti raawwachuu hin danda'amne jechuudha. Yaa ta'u malee amma odeeffannoo qabuun abbaa qabeenya tokko already kan bitanitti fakkaata already darbeera yeroo gabaabaa keessatti karaa hojiitti kan seenutti fakkaata. Amma aga inni gurguruunsa waan tokko ta'ee aga inni nama biraa barbaadee gurguraaf eegu kana gaafa san wajjin waliigaltee seenee waliigaltee fudhatu lafa kanaan waggaa ganaatti misoomsuu qabda yoon ta'an immoo sirraa fudhatama wanni jedhu jira. San gama keessanii hojiirra oolchuun maaf hin danda'amne waan sin dura turellee yoo ta'e. Sirriidha. Amma nu hin dandeenya isa kutuuf. Amma nu akkan kutne namichi sun liqii fudhateera. Liqii baankii misooma addunyaa Itoophiyaarra fudhateera. Baankiin immoo liqii kan kenne hin barbaada. Namichi amma yoo badee baankiin opshinii kan qabu maalinni qabeenya lafarra kan jiru gurguru'a jechuudha. So qabeenya sana hanga gurguruutti yeroo barbaada jechuudha. Qabeenya sana gurguree nu gidduutti seennee wannoo go'uu hin dandeenyu. Maaliif liqiin kan baankii misoomaa Itoophiyaa
deebii waan qabuuf jechuudha. Amma Dooktar dhimmi amma baay'ee nama yaaddessuu qabu dhimma liqii baankii saniiti moo faayidaa hawaasni argachuu qabuudha amma gaaffiin hawaasaa? Faayidaan hawaasaa argachuutu xiyyeeffannaa argachuu qaba. Kun immoo adeemsaan akka qajeelfamaatti akka seeraatti kan hojjetaman wanta baay'ee jiru jechuudha. Nu gidduutti amma maal jiraatti fakkaate baankiin maal jedhaa waggaa itti aanutti nan hiikaa jedha isa eegda. Isa booddee immoo waggaa itti aanutti nan hiikaa jedha. So gidduutti baankiin akkas odoo jiru gidduutti seentee cabsitee wannoo kan gootu homaan jiru jechuudha. Kanaafuu akka mootummaatti nu faayidaa fi dantaan uummataa fuuldura dhufee akka fayyadamu barbaadna. Kanaafuu amma baankii misooma Itoophiyaa wajjin yeroo baay'ee mari'achaa jira jechuudha. Isaan akka qajeelfama isaaniitti qarshii isaanii argachuu barbaadu. Qajeelfama isaanii immoo adeemsa ofiisaa barbaada. Adeemsi sun yeroo dheeraa fudhate jechuudha. Kanaaf amma gareen isaa kallattii kana booda bakka kanaa fi bakkeewwan kana wal fakkaatanitti hordoftan akka biiroo investimentii fi industirii Oromiyaatti akkam ta'a. Komiiwwan akkanaa kun amma kana dhiyeessinu malee bakka baay'ee jiru. Sirriidha. So nu maal goonaa iddoo yeroo dheeraa kan fudhate yoo jiraate isaan wajjin wal mari'annee tarkaanfiin akka fudhatamu goona. Fakkeenyaaf hoolota irratti amma dhiyaannee malee hoolota irratti qabeenyi sun gurguramee lafti uummataaf akka deebi'u akka fayyadamu go'aa jira jechuudha. Iddoo baay'eetti tarkaanfii baay'ee fudhanneerra. Kanaan cinaatti amma investoroonni waan fudhatan sanii sirnaan misoomsanii faayidaa ofiitiifis faayidaa hawaasaatiifis faayidaa biyyaatiifis oolchan immoo akkuma jiranitti cinaadhaan qofa eegale fakkeenyaaf hektaara 100 fudhatee hektaara 20-30 irratti qofa oomishee kan taa'u jira. Heeyyama kennameefiin ala warreen hojjetan jiru. Alatti akka ergan heeyyamni kennameefi oomisha isaanii biyyuma keessatti kan gurguran jiru. Lafuma san fudhatanii lafa sanii qabsiisanii baankii irraa liqaa fudhatanii immoo bakka biraatti naannoo Oromiyaatiin alatti illee immoo investimentiidhaaf kan itti fayyadaman illee jiru. Warreen akkanaa kan irratti tarkaanfii fudhachaa jirtan maali Dooktar? Maal jiraatti fakkaate ragaa sitti himuuf odeeffannoo siif kennuuf Oromiyaa keessatti investimentii 17,000 caala qabna. Isaan keessaa parsantii walakkaa kan ta'u bu'aa qabeessummaa isaanii akka barbaadametti miti. Akka karoora keenyatti miti. Jechuun ammaati kan jettee iddoo baay'ee jira jechuudha. Kanaafuu amma maal go'aa jirra waliigaltee isaanii kutaa jirra. Amma kan bara darbee oduu sitti hime piroojeektii 200 caala waliigaltee kunniirra jechuudha. Bara kanas amma already piroojeektii 150 kan ta'u kutuuf already qophii fixneera jechuudha. Kanaafuu amma maal go'aa jirra duraan rakkoon keenya kan ture hordofiin keenya cimaan ture. Dafnee hordofnee sakatta'anee isaan irratti tarkaanfii fudhannu. Tarkaanfii waan hin fudhanneef waggaa dheeraaf bu'aa qabeessummaa hin taane. Kanaafuu akka naannoo Oromiyaatti amma maal goona sirriitti hin hordofna bu'aa isaanii ilaalla yeroo gabaabaa keessatti karaa hojii akka seenanii goona seenuu kan hin dandeenye tarkaanfii fudhannee hin kunna jechuudha. Bareedaa biyya ammas immoo jidduutti yaada hawaasaa daawwannee adeemnu daawwattoota keenya kanuma wal qabsiisee gara godina Arsii lixaatti immoo imallee yaada jiraattonni muraasni sochii investimentii naannawa isaanii jiru wal qabatee nu kennan daawwannee adeemnu. Lafti kun misoomuu dhabuun miidhaa guddaa qaba. Miidhaa guddaa qaba. Miidhaan inni qabu tokko lama jedhamee waan lakkaa'amee dhumuu miti. Garuu akka fakkeenyaatti yoo fudhanne miidhaa lubbuu namaa irratti akkasumas bareedina magaalaatiifis akkasumas nageenyaafis kanaan miidhaa guddaa qaba. Wanti lafa kana abbaan leen beennu oo dhugaa dubbanne abbaan beennu lafti akkanumaan ta'a olii gadi nama fuudha asitti durba hunda kana godeedhaa nama waraanaa baajajii irraa buusanii baajajiin fidanii durba hunda kana kone ollaa kana iyyinee irraa baafneerra. Lafti kun rakkina guddaa nu geesseera. Qoshashaa amma gamaa gamana isin argitan kun olii gadi itti guuranii namni shamee namni wal ajjeesee indoo hunda kanatti wali ajjeemnee waraana guyyaa waraanan guyyaan duriyya waraana amma dheengadda baajajii as fidanii baajajiin fidaa motoriin fidaa asii waraanan. Irraa hojii warra hojii dhabeeyyiitiif illee hojiin tokko ka argamu yoo misoomni irra argamee jedhe. Misoomni urgee kanarratti akka misoomoo fedhii qabna. Abbaa hojjaa ta'eetiin warri hojjataa illee akka carraa hojii argatu bareedduma magaalaatiif illee hojjaan barbaachisummaa isaa hin beelnallee akkasitti toluu qaba jedhee yaada. Lafti kun bara dheeraa waggaa gara 20 kan lakkoofsise
bosona ta'ee misoomuu qabu qaama misoomsuuf qaama jannoo qabatee misoomsu dhabuudhaan naannoo sodaa nageenya naannoo waan argaa itti saamanii fi itti dhokatu bosona ta'ee sodaa naannoo hawaasaafuu namas keessas yoo ajjeesan awwaalan kan hin beekamne bosona ta'ee taa'uu isaatiin uummata naannoo kanaa kan komachiisedha. Yeroo lama sadii yeroo lama waliigalteen citee jira lafa kanaaf. Misoomsi'amee yeroo hedduu xalayaan of eeggannoo garaagaraatti barraa'ee yeroo sadaffaadhaaf amma lafti kun xalayaa of eeggannoo barraa'ee kennamee koree boordii investimentii bulchiinsa magaalaa Shaashamanneetiif dhiyaatee murtii gubbaa jira. Yaada jiraattota magaalaa Shaashamanneeti hordofnee kan deebine Dooktar waan dura jiru naa kaastaniirtu warreen misoomni irratti kan biraa investoroonni immoo hayyama fudhatanii gara hojiitti seenanii walqabatee rakkoon ka'u maali keessattuu fayyaa hawaasaatii fi naannootiin walqabatee jalqaba irratti xiinxala qorannoo haala yeroo fi naannoo isaanii gaggeessanii environmental impact analysis waan jedhamu gaggeeffamee biiroon keessanis ilaalee egaa mirkanaa'ee hojiitti galamu jira. Sun egaa ta'e booda garuu hojiirra dhaqee gaafa oolu keessattuu dhangala'aa warshaalee keessaa bahu deebi'ee fayyaa hawaasaa qabeenya hawaasaa yeroo itti miidhu in mul'ata naannoo yeroo itti miidhu in mul'ata. To'annoon gama kanaan taasisaa jirtan maal fakkaataadha? Seera kabajaa akka hojjetan. Kanarratti sirriitti beekamuu kan qabu maalinni abbaa qabeenyi tokko investimentii fi Oromiyaa yoo dhufu jalqaba irratti maal gaafannaa qorannoo faallaa naannoo irratti kan qabu maal akka ta'e akka qoratamu ingoona jechuudha. Inni qoratamee ilaallee bu'aa qabeessummaa kan ta'u yoo ta'e hayyama isaaf kenna. Hayyama kenninee ijaarsa yoo jalqabu ijaarsa fixee karaa hojiitti yoo seenu immoo akka yaadaatti yeroo jalqabaatti akka jalqabetti hojjetaa jiraamu hin jiru kan jiru wannoo qabna biiroo qabna jechuudha. Biiroo naannoo eegumsa naannoo kan jedhamu jechuudha. Isaan hin hordofu. Isaan kurmaanaan karoora baasan hin hordofu. Yaa ta'u malee kanarra sirriitti kan beekamuu qabu maalinni humna nuu qabnuu fi investimentii naannoo keenya kan jiru hunda yeroo hunda hordofnee ilaaluu irratti hanqinni jira jechuudha. Fakkeenyaaf kan horticulture odoo laallee kan abaaboo oomishan odoo laallee Oromiyaa keessatti lakkoofsaan 69 kan ta'u abaaboo kan oomishan jiru jechuudha. Kana keessatti hordofii cimaa gaggeeffamee hordofamee mootummaan sadarkaa hamaarratti sadarkaa giddu galeessa irratti gaarii ajee abaaboo kan oomishan lakkoofsa isaanii 7 qofa 69 keessa 7 qofatu eegumsa irratti xiqqoo miidhaa uumuu danda'u jennee adda kan baasne jechuudha. Amma tarkaanfii fudhachuu irratti jiru quubsaadha yaan jedhu amma Dooktar nan barbaadan. Yaa tarkaanfii fudhatamaa jira. Tarkaanfii fudhatamaa jira. Maal jiraatti fakkaata investimentii keessatti amma waan balleesseef deemtee hin cuftu. Maal goota inversista jechuudha. Teknooloojii akka fayyadamuu goota. Yeroo isaaf kennita. Kana hunda kan go'uu yoo hin dandeenye tarkaanfii itti fudhachuu sirraa eegama jechuudha. Kanaaf tarkaanfii fudhachuu dandeenya hojjechaa jirra. Bat wannoon keenya kana caala deemuu qaba jechuudha. Ciimuu qaba. Wannoon keenya kan itti cover goonu abbaa qabeenya hunda investimentii hunda ga'uu irratti hanqina qabna. Isa cimsine yoo deemne rakkoo hiikuu dandeenya jechuudha. Kan biraa investimentii nama naannoo Oromiyaa keessatti illee ta'ee akka biyyaatti jiranii baay'inaan Finfinnee fi naannoo magaalaa gurguddoo kana marsaniiti kan isaan jiranii tarii oomisha isaanii gara biyya alaatti ergachuudhaaf naannoo buufata xiyyaaraa kana barbaaduu hin danda'u. Potenshaal Oromiyaan qabdu immoo akaakuu garaagaraatiin jira. Iddoon qonnaaf ta'u jira, iddoon dammaaf ta'u jira, iddoon bunaaf ta'u jira, aannaniif ta'u jira. Bakkeewwan kunniin immoo seentarii irraa yookiin giddu gala irraa fagaatani. Investimentiin kun gara baadiyyaatti gara qotee bulaattis akka sachi dhaqu gochuudhaan wal qabatee wanti gochaa jirtan. Gama biraatiin immoo kallattiin mootummaan qotee bulaa fi dargaggoonni maadhaan gurmaa'an kunniin gara investimentiitti illee akka seenan kaa'ee jira. Kana lamaa wal hubachiistanii akkaataa kaa'amanii deemamaa jira. Sochiin gama kanaan jiru fakkaata. Kana irra sirriitti beekamuu kan qabu maalinni mootummaan naannoo Oromiyaa faca'insa investimentii haqaan akka raawwatamu barbaada. Yaa ta'u malee amma haala jiru yoo ilaalte baay'eensa godina addaa Finfinnee jira jechuudha. Kunis sirrii akka hin taane hin beekna. So mootummaan kana furuuf maal qopheesse itti fayyadama industirii lafa Oromiyaa kan jiru seera baasneerra jechuudha. Kilaasterii itti fayyadama lafaa jechuudha. Kilaasterii industirii adda baasneerra. Kanaafuu amma namni tokko investimentiif yoo dhufu
maal goonaa diinagdeef baay'ee guddaa kan ta'e yoo ta'e jijjiirama naannoo keenyaaf cimaa kan ta'e yoo ta'e asumatti isaaf hayyamnaa yoo hin taane karaa naannoo kan biraatti karaa godina kan biraatti akka deemu goona jechuudha. Kanaafuu qajeelfamni ba'eera namni fakkeenyaaf karaa Harargee Bahaatti or Booranaatti invest kan yoo jiraate isaaf jajjabeessuu adda addaa isaaniif kenna jechuudha. Kanaafuu seera qabna seera kanaan itti fayyadamaa jirra. Yaa ta'u malee amma amalli investoroota biyya keenya baay'ee cimaa waan hin taaneef sababa adda addaatiin as invest godhan barbaadu batnuu mootummaan akka mootummaatti ejjennoo qabatee investmentoonni baay'ee iddoo hundaa akka deeman gochaa jira jechuudha. Kan biraa lammaffaratti kan kaaste amma wanta addaa Oromiyaa keessatti deemaa kan jiru maal inni diinagdee maatii yaa ijaarru kan jiru yaada haaraa mootummaan keenya kan jalqabee jira jechuudha. Mootummaa diinagdee maatii jechuun yeroo yoo ilaalte qotee bulaan qabeenya qaba. Yaa ta'u malee mootummaan isaan deeggarre. Imaaxaa yoo ilaalte muuxannoo qabu. Yaa ta'u malee mootummaan isaan hin deeggarre. So mootummaan maal gooyee qajeelfama haaraa labsii haaraa qopheessineera jechuudha. Labsiin kun labsii federaalaa wajjin kan deemu miti. Federaala keessaa yoo ilaalte amala ta'ee isaan maal go'aa jiru qabeenya gurguddaa nama qabu qofa abbaa qabeenya jiru. Qabeenya gurguddaa kan qabu. Qabeenya yoo hin qabaanne ati abbaa qabeenya miti. Kanaafuu mootummaan naannoo Oromiyaa qajeelfama haaraa labsii haaraa qopheesseera jechuudha. Labsiin kun maal jedhaa qotee bulaan lafa fudhatee investor ta'uu qaba kan jiru labsiin ba'eera. Imaaxaan deeggaramee investor ta'uu qaba kan jiru labsiin ba'eera jechuudha. Kanaafuu waggaa 3 keessatti seenaa Oromiyaa keessatti ta'ee kan hin beekamne qotee bulaan 6,000 kara investoratti akka ce'u gooneera jechuudha. 6,000 jechuudha. 6,000 kara investmentiitti akka ce'u qofa miti kan goone. Qotee bulaan keenya investor akka ta'u yoo goote liqii argachuu qaba jechuudha. Liqii argachuuf immoo baay'ee waan isa rakkisuuf mootummaan maal go'ee mootummaa federaalaa wajjin taanee seerri haaraa akka bu'u goone jechuudha. Baankiin persentii 5 qotee bulaaf akka kennu. Waa'ee kanaaf waggaa tokko keessa waggaa lama keessatti qotee bulaan 2,000 kan ta'u baankota 4 wajjin mari'annee liqii akka argatan gooneera jechuudha. Imaaxaanis baay'ee kana keessa jira. Kanaafuu kana keessatti maatii dinagdee ijaaruu irratti mootummaan erga jijjiiramni dhufee booda hojii baay'ee kan jajjabeessu maatii baay'ee kan bu'aa qabeessummaa kan ga'u hojiin hojjetamee jira. Hanga ammaatti qotee bultoonni 6,000 ta'an gara investimentiitti seenaniiru jechuudha naannoo Oromiyaa keessatti. Jidduutti ammas immoo sagalee hawaasaa qabna sadaawwannee adeemnu daawwattoota keenya gara godina Bunnoo Beddelleetti immoo yaa imallu hawaasni godina Bunnoo Beddellee investimentiidhaan wal qabatee yaadni isaan qaban maali kan jedhu daawwannee deemna. Amma akkuma qotee bulaanii haala kana keessatti horii isaa qusatee baadiyyaa irratti horii horanne kana gara magaalaatti innaa ceenu haala mootummaan investimentiidhaan nu mijeesse irratti horii keenya kana magaalaa irratti otoo baasne jenne gara industiriitti ce'uudhaaf qotee bulaadhaan mootummaan kan mijeesse kana nutis gahee keenya baana kan jedhuudhaan iyyuu anis akkuma qotee bulaa tokkootti lafa kaarii meetiraa 680 magaalaa Beddellee kana keessaa kun fuulduroo keenya kan jiru kan argadhe amma jalqabeen jira gamoo abbaa darbii 3 tokko kanaaf akkuma kun akka kakkooti yoo ta'e jiraate akka Oromiyaa keessatti qotee bulaan jiru akkuma Itoophiyaatti iyyuu waan qotee bulaan jiru kan jedhu waliin hin daawwala waliin hin agarra bakka bakkatti qotee bulaanii haala mootummaan mijeesse kanatti fayyadamee ka'ee sochii guddaadha kan inni jiru sochii guddaadha kan godhamaa jiru. Gabareen dur mana kiraa nu argatu magaala keessa gabaree jechuun dur arraban amma garuu sooressan. Kana jennaan warra kana walitti qabanii warri mootummaas jalqabuu jaraa hordofanii waan jara barbaachisu achi biiroo rakkoon hoo jiraates hiikuu qabu atattamatti hin jedha. Warri iddoo sana jiranus immoo qonnaan bulaa kana honnachiisanii fidanii ergaa siin ga'anii booddee namni deebi'ee gaafate hin jiru. Inni kun utuu sirraa'ee gaariidha. Lammaffaa immoo wantoonni nuti binnu qaraxarraa bilisatuu ta'e. Amma qonnaan bulaan kun uumaan beeku naggaadeedhaan nyaatamaa jira.
qonnaan bulaan kun waan sana dhaqee iddoo sanaas bitachuu hin dandeenye mootummaan haala mijeessee fi qara xallaa bilisatu galchee fi gaariidhaan jedha. Ani bara 2012 jalqabee bara 2013 waldaadhaan jalqabne amma nuti lafa kaaree 2600 lafa horiidhaaf ta'u lafa bal'aa fudhadhee akka maabara keenyaatti fudhannee jechuudha. Amma mana jalqabnee mana sana gara xumuraarra jirra jechuudha. Xumurree horiitti iddoo kanaan dura jiranidha. Gara sanatti jijjiiruudhaa fi hojii gara hundaan xumurreerra. Gaafa kana jennu bu'aa ba'iin baay'een jiru jechuudha. Kana keessatti qabeenya keenya duwwaadhaan miti jechuudha. Mootummaanis bukkee keenya dhaabbate waan nutti irratti haala liqqeessu nu mijeesse. Amma akka carraa ta'ee rabbiif galanna ta'u jijjiiramni idda kun dhufee nus hojiirra jirru keessattis madaalamnee madaallii keenyaan akka magaalaa keenyaattis himaaxaan magaalaa keenya keessa jiru qonnaan bulaa magaalaa keenya keessa jiru carraa lafaa argachuutiif carraa gara investimentiitti ce'utti ga'eera. Ani jara keessaan fakkeenyaaf nama tokkodha. Amma yeroo ammaa kana keessatti waldaan koo gara investimentiitti ceenee kan bara kanaan dura qilleensumaan nu guutaa turan hafee qabatamaadhaan wantoota jiru lafarratti argine hojii hojjechuutti hojiitti gallee jirra. Isa barate miti isa hin baratin iyyuu investimentiin tokko naannoo tokkotti hojii jammaru isuma kaan ishiidhuma waan raafuu gurgurtee bultuuf illee hojii uuma. Namni tokko birrii 200 birrii 170 birrii 300 namumti hin baratin tokko siin jedhaam. Simmintoo kana bukeessee maal jedhee ol baasee gadi baasee har'a nyaatee bulaa jira. Utuu hundumti isaa ka'ee jiraate hojii dhabaa kan jedhamtumti nu keessa hin jiru jechaadha. Carraa hojii nuuma. Ani amma oolaaftee jiraatte amma wanaatti nama 23 nama 27 fayyitee asirra oola jechaadha. Amma gaafa silaabii kana guutu. Investiin gaafii uummata beddelleeti. Jijjiirama barbaanna. Guddina barbaanna. Qorqorroo ciccitaa hin barbaannu jennee numa qabsaa'aa ture. Garuu investiin dubbee lafa baay'ee maqaan investii fuudhamee abbaan saayyuu utuutti waamamin laftamma kunoo bosona saree qoshaashaa kan bolfa qoshaashaa hinati meeqatti gatamaa jira. Rakkoo kan nutti uumaaru tokko kanadha. Lammata inni furate kun dhuguma qabeenya qaba jalqabee nu agarsiisu kana barbaanna nu. Komeen uummataa amma kanadha. Kan ka'eerra dhaggeeffadhu kan irraa ka'e uummatadha. Uummata sikkami uummata hiyyeessa ka'eerra. Hiyyeessi sun kan kaatee biyyi koon guddatti jettee fedhii qabaattee baate. Garuu inni furate sun immoo hojjetee investeerii godhee nutti agarsiisuuf nuuf bu'aa barbaanna nu. Kanaaf komee kana jiradha. Kaleessa eessa jira yoo jette kunoo karaa gadis jira. Asis kunoo firrisaa filafiiti Yuzdan baankii Nigdi baankii quxuru 3 bira jira. Inni har'a sharaan erga hidhame waggaa meeqa gara waggaa 10ti. Liiziin isa furatu investiin isa furatu abbaan qabeenyaa tokko firrisaa fi lafiitii irratti laastikii ciccitaan barbaannu investiira furate yoo dadhabate immoo dabarsanii kan hojjetu baay'ee jira. Investariin baay'eenis nu galaa jira. Biyyi keenya jijjiirama barbaanna. Kanaafi komee baay'eet karaa investiitiin jira. Namni hundi utuu karoora isaa hin baafatinidha gara investimentiitti kan naqu namaan walitti siqeenyaan achi keessaa nama qabaachuudhaan fuudhanii kontiinerii duwwaa irratti xaxaranii waggaa 2-3 kan kaanu baay'eetu jiru. Inni kun seera miti. Maaliif lafti sun misoomuutu qabu. Saatii sana tu misoomsanii galii biyyaa irrattis dhiibbaan uuman. Wantoonni ati bittus saatii sana hin qannasa ture. Amma garuu wantoonni ati bittus itti dabalaa deema utuu misoomsinaaf jechuudha lafichi. Maaliif nama qabaachuudhaan cheeniidhaanidha kan fudhatanii malee karoora baafatanii kaapitaala isaanii mijeeffatanii miti kan silayyuu fudhatanii. Qophii caayaa daawwachaa jirtu investimentiin keenya investimentii immoo xiyyeeffannoo guyyaa har'aati dooktar waan duratti sin kaastan 6,000 san keessaa muraasa warreen investimentii galan agarreera akkasuma immoo kan dura anis gaaffii isin kaasaa ture komii jirus akka galteetti fudhattu jennee yaalaalluti waa'een investimentii tokko kanaan dura Oromiyaa keessatti rakkoo guddaa kan ture keessattuu sirna TPLF biyya kana bitaa yoo turetti qotee bulaa investimentiidhaaf buqqa'u kun eessa akka inni ga'u hin beekamu beenyaan isaaf kaffalamu xiqqaadha carraa hojii naannoo sanitti hin argatu. Projektoonni 17,000 ta'an Oromiyaa keessa jiranii naan jettan jirtan. Projektoonni kun yoo dhufan immoo hawaasni projektii fi misooma biyyaatiif jedhee immoo waan isaa qabeenya isaa kennee jira. Hordofaa jirtu maa sadarkaa isaan irra jiran hojiin isaa eejensii kaafamtoota misoomaatiin ilaallatu si wajjin taatanii akkaataan itti ilaaltan jira. Jijjiirama booda immoo muummichi ministeeraatii fi akkasuma pirezidaantiin naannoo Oromiyaa immoo waan isaan kaasaa turan maali investimentiin haaraan yoo dhufu hawaasni naannoo carraa hojjechuu keessatti akka argatu sheerii muraasa illee keessa akka bitatuuf egereensaa ofitti amanummaa qabaatu hungoonaa waan jedhu kaasaatti turan.
hojiitti hiikameera waan sun. Yaa sirri baay'eensaa hojiitti hiikameera. Amma riiformii boodaa fi duraa yoo ilaalle duraan yoo ilaaltee qabeenya yoo qabaatte akka barbaaddeetti buqqistee abbaa qabeenya waan taateef calluma jettee invest goota. Riiformii booda kun hafeera jechuudha. Maal goone abbaa qabeenya tokko investmentiif yoo dhufu nama buqqaa'u akka hin jiraanne goona jechuudha. Jalqaba irratti iddoo namni buqqaa'uu hin dandeenyetti invest odoo goyee nu priority isaaf kenna jechuudha. Yoo inni hin taane kan buqqisu yoo ta'e maal goona beenyaan isaaniif qophaa'a jechuudha. Beenyaa qofa miti kan qopheessinu. Qaama misooma investmentii akka ta'u barbaanna jechuudha. Yoo danda'ame sheerii bitee akka abbaa qabeenya akka ta'u goona. Kana qofa miti carraa adda addaa isaaniif akka uumamu godhama jechuudha. Kanaafuu amma yoo ilaalte erga jijjiiramni dhufee booda investmentii tokko hin qabnu calluma jee buqqisee kan deeme calluma jee abbaa qabeenya odoon qabatiin kan deeme hin qabnu jechuudha. So iddoo baay'eetti seera qabna. Even amma kutannoo mootummaa keenya odoo sitti hime ejjennoo mootummaa keenya maal inni abbaa qabeenya tokko yoo dhufu ummata sheerii yoo hin kennine isaaf hin hayyamnu kan jiru ejjennoo cimaa mootummaan qabateera jechuudha. Kanaafuu kun akka cimina tokko kan ilaalamu jechuudha. Muummichi ministeeraa dhiyeenya kana lammiileen Itoophiyaa diiyaasporaa miiliyoonii tokko gara biyyaatti akka galan ergaa dabarsaniiti jiru. Namoonni dhufaa jiran illee jiru. Akka biiroo investimentii fi industirii Oromiyaatti carraa kanatti fayyadamuudhaaf wanti isin gochaa jirtan maali? Namoonni dhufan kun asuma gaanii akka hin deebinee fi warreen humna qabanii asumaan illee invest godhanii akka deebisanii fi waan isin hojjechaa jirtan maali? Wal qabsiistanii immoo piroomoshiniidha yookiin hojii waan Oromiyaan qabdu beeksisuudha wal qabatee hojiin isin hojjechaa jirtan hangam quubsaadha. Fuula feesbuukii keessanii weebsaayitii keessan ilaalaatiin ture wanni baay'een isaa kan maxxanfamu afaanuma biyya keessaatiin san immoo ilaaluu kan danda'u lammiileen diaspora Oromoo ta'anii biyya alaa kan jiraatan yoo ta'e malee lammiilee biyya alaa hawwachuudhaaf hin dandeessu. Afaanota biyya alaatiinis miidiyaattis fayyadamuudhaanis wal qabatee carraa ammaa kanaanis wal qabsiistanii itti fayyadamuuf wanti qophooftan maali? Xumura keenya. Galatoomii kanarratti carraa kana fayyadamuuf qophii guddaa gooneera. Qophii kana keessattis hojii adda addaa hojjenneerra. Akka biiroo keenyattis haa ta'u akka mootummaa naannoo Oromiyaatti garee guddaa ijaarameera jechuudha. Task forcein tokko ijaarameera. Task forcein kun amma har'a guyyaa guutuu karoora keenya irratti mari'achaa turre karoora baasneerra. Amma namoota dhufu keessatti maal jennee maybe karoora namni ilaalee argachuu danda'a. Namoota dhufan keessaa walakkaasaa Oromiyaa akka daawwachuu qabu kan jiru karoora baasneerra jechuudha. Daawwachuu qofa miti kana keessa immoo karaa investmentiitti kan seenan karoora baasnee hojjechaa jirra. Kana qofa miti promotion irratti wantoota baay'ee qopheessineerra. Broocharii adda addaa qopheessineerra. Kallattii investmentii, potential investmentii, carraa investmentii Oromiyaa keessa kan jiru maal akka ta'e wanta hunda qopheessineerra. Viidiyoo dookumentari gurguddaa qopheessineerra. Oromiyaa maal akka fakkaattu, Oromiyaan maal akka qabdu, Oromiyaan investmentii aadaa maal kan qabdu hundaa qopheessineerra. Amma yoo isaan dhufan isaaniif waa'ee Oromiyaa beeksisnee yoo dandeenye persentii walakkaa kan ta'u Oromiyaa beekanii qofa miti invest go'anii akka deeman hin goona jechuudha. Tole Dr. Tashoomaa Addunyaa hoogganaa biiroo investimentii fi industirii Oromiyaa keessummaa caayaa taatanii gaaffilee anis daawwattoonni keenyas kaasaa turaniif deebi'aa nuuf kennitaniif guddisee isin galateeffadha. Galatoomii carraa naaf kennuuf. Tole kabajamtoota daawwattoota keenyaa qophiin caayaa investimentii irratti xiyyeeffannee isin biraan geenye kanarraa kana fakkaataa torban keessummaa fi dhimma biraatiin walitti deebinaa galatooma.